Udara makanke, udara makanke, udara makanke, Jabara makanke, jabara makanke, udara makanke, udara makanke, udara makanke, udara makanke. Jabara makanke, jabara makanke, jabara makanke, jabara makanke, jabara makanke, jabara makanke, abo, jabara makanke, way, jabara makanke, jabara makanke, jabara makanke, way, jabara Jabara makanke, jabara makanke, jabara makanke, oh, jabara makanke, udara makanke, udara makanke, udara makanke, oh, udara makanke, udara makanke, udara makanke, udara makanke, udara makanke, bebudo. Udara makanke, aho, udara makanke, udara makanke, udara makanke. Lampu sangara si olmati na bolte, udara samnati. Hormona ratnale singalate pate. Pana no tonjero kadame sakesa. Usitena bekta meka ensi basa Sanobi boyadera Na parkite sala Nya babdi godade Koni fiska kelala Yomi yugar suketani Istor kom si sukodako Yomtani siya kayadani Jenema irawa oko Parinjala la metero Toda fini mi jotu, kajde torro kanuko, wanitane famarato. Alfada omega danina jalato, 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 alfada omega danina jalato me. Udara makanke, udara makanke, udara makanke, oh, udara makanke, jabara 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 makanke. Regama warigama nasi galata pida ni hadu vanamasi sada balamo enna komotole partena ragala janana chitale regama warigama nasi galata pida ni hadu vanamasi sada balamo enna komotole partena ragala janana Atumakanimo Iwatinidebe Amakumidamube Utumakanimo Atumakanima Iwatinidate Amabashakama Utumakanima Atumakanimame Iwatinidame Amabashakama Walidiregama warigama nasi Galata pida Isara balamo inna komotole Pamela ragala janana tuta Isara balamo inna komotole Pamela ragala janana Ama budu bakonima Atumake Iwatinidame Ama pamidama Utumakenimo
deebi'ee si shakku akka een jiraadhu nama yaada lakku tokko ol baase tokko suga buusoo biyyi lafaa kun meerere ol bullisa tokko ol baase tokko suga buusoo biyyi lafaa kun meerere self leadership isa jennu of hoogganu isa jedhurraa xiqqoo ishee qeenxeetti baasna. Of hoogganu dhaabbata hoogganu ishee kana lamaan baay'ee barbaachisaa waan ta'eef dafnee ilaallaga. Of hoogganuu irratti aan akka gammachiisitti, gaaddisaan akka gaaddisaatti, moosisaan akka moosisaatti, faqaaduun akka faqaaduutti of hoogganuun dirqama qabna. Inni jalqabaa responsibility isa jedhamu ofii ofiitiif fudhachuu. Itti gaafatama ofii of fudhachuu. Tajaajiltoonni baay'een ani kananii jireenyi koo rakkatee fi sababii jaarsoliin na rakkisanii fi yookiin immoo sababii amantoonni na rakkisanii fi yookiin sababii mootummaan na rakkisuu fi yookiin maatii guddaa keessatti waan ani hin dhalannee fi inni jedhamu externalizing responsibility inni jedhamu jalqaba badiisaati. Jalqaba kufaatiiti. Responsibility for self. Itti gaafatama ofiif fudhachuu. Milkaa'inaa moosisaatiif waaqaa gaditti itti gaafatamaan moosisaadha. Waaqaa gaditti itti gaafatamaan moosisaadha. Responsibility for self. Itti gaafatama ofiif fudhachuun isa jalqabaati. Miilla lamaan gad ejjetanii itti gaafatama jireenya ofiif fudhachuun baay'ee barbaachisaadha. Dhiyeenya kana leadershipiin barsiisan ture ijoollee asitti umurii waggaa 10-11 ga'an koorsii xiqqoo isheen kennaafan ture. Primary fixanii high school itti darbu. Miilla lamaan nyag godhanii ejjetanii itti gaafatama mataa ofirratti fudhachuu kan jedhu barsiisan ture. Mucaan xinnoon tokko harka see kaafteetu gaaffiin si gaafadhaa naan jette. Maali gaaffiin kennaan? Namni miilla lama hin qabne yoo maal ta'a naan jette. Namni miilla lama hin qabne yoo maal ta'a? Argitee waa'ee qaama miilla lama qabaachuuf dhiisuu miti. Waa'ee itti gaafatamaati. Kana irratti kaasee waa'ee Onismoos itti hime. Onismoos ituu taa'ee ana abbaaf haadhan qabu. Ani gabrummaattan gurgurame. Ani miidhamaadha. Utuu jedhee victim mentality qabaatee nuyi har'a waa'ee macaafa qulqulluun dubbannu turre. Victim mentality. Rakkinni koo mootummaadha. Rakkinni koo abaluu. Rakkinni koo maatiidha. Rakkinni koo seenaadhaan achi hafee itti gaafatama mataa ofitti fudhachuu self responsibility isa jalqabaati. Lammaffaa self leadership keessatti of hoogganuu keessatti inni lammaffaan communicationidha. Communicationidha. Dubbatachuu danda'u, barreeffachuu danda'u, faarfachuu danda'u, himachuu danda'u. Leencaaf adamsaa. The lion and hunter. Leencaaf adamsaa. Yeroo hundumaa seenaa leencaaf adamsaatu barreeffama. The lion and the hunter. Seenaan hin barreeffama. Leenci jabaa akkamii akka ta'e, mukarraa mukatti akka utaalu, fiigicha akka danda'u, yoo nama qabe ciree akka nama nyaatu, cimini leencaa dubbatamee gaafa conclusionii macaafichaa bira ga'u garuu namichi inni adamsu suni leencicha adda keessa dha'ee ajjeesee jedhee dhuma. The conclusion yeroo hundumaa namicha isa adamsu sanatu mo'a seenaa sana irratti. Obbo Leencoo leencaa maali rakkinni seenaa kanaa yeroo hundumaa ati maaliif mo'amtaa jennaan seenaa namichatu barreessa waan ta'eef jedhe. Seenaa sana barreessa namicha barreessa kanaaf mo'a yeroo hundumaa.
Kanaaf ati hammam jabaa yoo taate iyyuu himachuu hin dandeessu yoo ta'e mo'amaadha. Himachuu hin dandeessu yoo ta'e mo'amaadha. Communication jedhame. Ammas irra deebi'aati. Bara 1940moota 50moota keessa biyya lafaa kana guutee 60moota keessa dhufee arfaffaa irratti gara maltii miidiyaatti dhufee amma gara digital miidiyaatti dhufeera. Himachuu, ergaa ofii, mul'ata ofii, dhaamsa ofii himachuu danda'uun baay'ee barbaachisaadha. Uffanni kee ergaa qaba. Jechi kee ergaa qaba. Nama tokko tokko hamma inni afaan isaa banee waa dubbatutti nama guddaa seetu. Tulluudhuma hammanaa gadi ga'u seetu. Hamma inni xinnoo afaan isaa banutti. Gaafa wasaan kun maal namichi kun waan tokkotti hin beeku jettu. Maaliin gad of buuse? Communicationiidhaan gad of buuse. Namni tokko tokko immoo uffata isaa laaltanii kun wayittuun galtuu jettu. Gaafuma inni afaan isaa haqqatu immoo eessaaf eessa ga'a. Communicationiini sadarkaa ati irratti of geessu si beeksisa. Namni VOA dhaggeeffatee beeku jira? VOA jira miti? VOA beektuu VOA'n akka Ameerikaa keessatti hin dhaga'amne. Voice of American Ameerikaan hin dhaggeeffatu, biyya lafaatti dubbata malee ofii hin dhaggeeffatu. Ittiin biyya lafaa oofuudhaaf VOA afaan Arabaatiin, VOA afaan Tigreetiin, VOA afaan Amaaraatiin banee biyya lafaatti ittiin dubbata malee ofii hin dhaggeeffatu. Communicationiidhaan oofa biyya lafaa. Miidiyaadhaan oofa biyya lafaa. Itti dubbata malee ofii hin dhaggeeffatu. Addunyaa irratti maal of godhee kaa'ee doktiriinii tokko qaba. Doktiriiniin Ameerikaadhaaf keessumaa Ameerikaaf Israa'el. Doktiriiniin kuni the doctrine of exceptionalism jedha. Wanti biyya lafaa ilaalu hundumtuu nun ilaallatu kan jiru. Nuyi seera baafna malee seeratti seera sana jalatti nuyi hin bulu. Amma fakkeenyaaf seerri addunyaa manni murtii addunyaa International Criminal Court seera isaa heera isaa hundumaa kan baase Ameerikaadha. Ofii garuu ittiin kasasamanii keessa dhaabatan. Maalii jennaan nun ilaalu. Nuyi addaa. Maal attamitti akkasuma. Communicationiidhaan akkaataa itti package gootu. Akkaataa itti present of gootu. Maas amma fakkeenyaaf social media. Social media akkaataa itti use gootu. Advantage isaas disadvantage isaas. Yeroo proposal barreessitu. Yeroo namaa wajjin dubbattu. Your communication is going to determine your relationship. Self-management keessatti relationship building and network building isa sila dubbanne. Okay, responsibility for self communication. Sadaffa. Inni kun isa guddaadha. Time management. Qabeenya Waaqayyo ilmaan namaatiif kenne keessaa inni guddaan yeroodha. Waggaa 80 yoo jenne waggaa 80 guyyaa 365 yoo baay'iftee guyyaa meeqa ta'a? Kuma meeqa? 29. Guyyaa meeqa? Kuma 29. Kumi 29 kun hammam akka isheen gadi lixaa adeemtu laali. Waggaa 80 yoo koo 70 ta'e kuma 25 natti fakkaata. Kuma 29 guyyaa kuma 29 duwwaa qabda. Guyyaan kun immoo akka baankii hin dhalu. Hinuma keessa harkiftaa namni baay'een rukutaa jira kuma meeqannaa filaata jedhee guyyaa isaa yaaddayna. Kuma 29 keessaa an 45 guuteera. 45 kana yoo irraa kaafte kuma meeqatu naafi? Eebi kuma 12 waan akkasiitu naafi. Guyyaa kumni 12 kuni har'a kunoo tokko keessaa luqqiseera. Keessumaa adeemaa jira. Keessumaa kanaaf mentaalitiin keenya gizee alaaqii habti ነው isa jedhu yaaduun nurra jira. Number 1 yeroon waan dhumaa adeemudha. Kumni 2 13 14 dhumama. 14 dhumee meeqatti ce'uuf jenna? 15.
kuma lamaaf kudha shan waggaa tokko qulqulluu haaraasaa sii kennuuf jedha Waaqayyo. Isa qulqulluu haaraa sii kennamu kana maalittiin goota? Attamitti itti waa'ee baataa isa jedhamu ammaa kaaftee waggaa fuuldura kee jiru kana irratti time management. Ani gaa muuxannoo koo dubbisuu koo muuxannoo koo keessaa waanan akkaataan itti yeroo koo manage godhuun isiniif ibsa. Torban torbanitti galma ani torban tokko keessatti waanan hojjechuu barbaadu yooman fixaa sanbata guddaa galgala nan fixa. Waaree booddeen sanbata guddaan waaree booddee yeroon itti wiikendii koo qabbaneessaa adeemudha. Sanaaf sanbata guddaa waaree booddeen yerooti teessee Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday torban kanaa jimaata galgala gaafan of xiinxalu kana fixeeraa jedhee waanan fixu sanbata guddaa kanan taa'ee yaadee anglii kallattii adda addaatiin ilaala. Kallattiin ittiin ilaalu kallattiin lamaanan ilaala. Namni baallee tokkoon hin barrisu, baallee lamaan barrisa. Baalleen inni tokko relationship jedhama. Barreeffadha. Baalleen inni kan biraan immoo responsibility jedhama. Relationship and responsibility. Kun lamaan kan nuyi ittiin barrifnudha. Relationship and responsibility. Inni jalqabaa relationship irraa jalqabda. Relationship koo kana keessaa itti gaafatamni koo inni jalqabaa anaaf Waaqayyo gidduu isa jiru. Number one relationship. Number one karoora koo keessa yeroo hundumaa kanan kaa'u hariiroon Waaqayyo wajjiniin qabu akkamittiin nan eeggadha. Number one. Maalan dubbisa torban kana? Yohaannisiin nan dubbisa. Luqaasiin nan dubbisa. Waa'ee hafuura qulqulluun qoradha. Waa'ee yeroon qoradha. Maalan qoradha? Peace with God. Jedhame. Peace with self. Peace with family. Isa kana erga fixattee qulqulleessitee lafa kaattee booddee gadi baata. Hiriyootatti, ollaatti, warra wajjiniin hojjettu wajjiniin firootatti gadi baata. Kana booddee business partneroota relationship fagoo dhiyoo jiru wajjiniin. So the relationship angle has to be smooth. Naman hin bilbilleef jira, naman hin dubbisne jira, naman hin gaafanne jira, naman na jibbu jira, diinni jira. Namni na ari'atu jira, naman dubbii barbaadu jira, naman ittiin nagaa buusu jira. So area sana qulqulleessi. Isa bira darbiiti immoo proactive yoon eenyu wajjiniin wal bare kenneefi irraa buufadhaa isa jettu immoo network relationship. So inni jalqabaa gaafa sanbata guddaa galgala kanatti xiinxaltu tokko isa kana arfan. Peace with God, peace with self, peace with family, peace with others. Erga isa kana lafa kaa'attee booddee the second part is responsibility keetti immoo darbita. Responsibility keetti. Brian Stacy namichi jedhamu tokko waa barreessa. Waan torban dhufu hojjettu. Gaafa sanbata guddaa galgala karoorfattee hin fixne yoo ta'e dafinoo gaafa kaatu ollaa kee biraa tarkaanfii 3-4 booddee hafuu kee bariisin jedha. Already booddee tafteetta. Ati hoogganaa otuun taateen duuka bu'aadha. Kana booddee dafinoo kaatee biiroo dhattee haallattami maal hojjennu jetta. Kana booddee waan hin barbaachisne sitti kennu isa cornerii teessee isa hojjetta jechuudha. But if you have already prepared, you are 2, 3, 4 steps ahead of your neighbor jedha. Tokko lammaffaa. Gaafa sanbata guddaa sana karoora torbanii baafattee karoora torbanii immoo guyyaa guyyaatti caccabsitee dafinoo facaasaa roobii kamisa jimaata kanan hojjedha jettee already your to do list waan dafinoo ganama gaafa kaatu hojjettu 10 1 2 3 4 5 jettee barreeffattee bulteetta taanaanii sammuun kee qaama namaa keessaa qaamni hin rafne sammuudha. Ijin rafaa, dhanni hundumtuu rafaa, sammuun hin rafu. Sammuun hin riban beeku. Halkaniif guyyaan beeku, sammuun hin hojjeta. Sammuu keerra raftee, sammuu keerra keessee rafteetta taanaan waan baay'ee hiikaa bula.
Inni yaadaa bulaa, hojjetaa bulaa, falaa bulaa, karoorsaa bulaa. Ganama gaafate kaatu already yoomnaa bari'a jedha sammuu. Waan baay'ee hiikeera. Sokkiteettaati. Sadaffaa, tuqaa sadaffaa. Tokkoffaan karoora keessanaa yoo lafa kaattee dursitee kaataadha. Lammaffaan yoo karoora sana karoorsitee bultee sammuun kee hojjetaa bulaadha. Sadaffaan immoo gaafa hojii karoorsituu isa salphaarraan jalqabiniidha. Isa salphaarraan jalqabiniidha. Biyya ormaa tokko yoo dhattee qabamtee hidhamte. Biyyi sun immoo fattee nyaata yoo ta'e, warra fattee nyaatan yoo ta'e, fattee nyaatu yoo ta'e, fattee shan si fuuldura kaa'anii yoo fattee kana nyaatte malee har'a manatti hin galtuu sireebinee si ajjeesna yoo siin jedhanii fattee sana shanan keessaa isa guddaa furdaarraa jalqabiidha. Maaliifi waan siin oolleef ishee xinnoorraa jalqabdee hin rakkatiniidha. Namni baay'een hojiin hojjedha jedhee ka'ee ishee kamirraa jalqaba? Ishee salphaarraa jalqabee ishee hojjetee buna dhugee isa kan biraammoo maal godhata? Hin bulfata. Bulfachuun procrastination jedhama. Procrastination is the enemy of leadership. Procrastinationiin hojii bubbulchuu. Boran hojjedha. Isa kana boran barreessa. Isa kana boran dubbadha. Isa kana boran dhaqa. Isa kana boran hojjedhaa jettee tasa hojiidhaaf beellaman kennin. Hojiin beellama jibbaa. Procrastination jibbaa. Time management. Gaafa sanbata guddaa galgala kana karoorsitee pilaanii kee to-do listii kee baastee barreessitee waan hojjettu irra deebitee xiinxaltee gammaddee fuuldura waaqayyootti keessee hariiroo koo kanan godhaa relationship responsibility koo kanan godhaa task kana lamaan karoorsitee lafa keessee fuuldura waaqayyootti irratti kadhattee rafteetta yoo ta'e ganama yoo kaatu lafa dhattu beetta. Kottu buunaa hin bu'u, kottu nyaannaa hin nyaadhu, kottu kaaffee hin naqu, kottu sirba hin naqu. Waay lafa dhaqxu beekta. Karoora isaa beekta already. Ati hoogganaadha malee hoogganamaa miti. Ergamteetta jechuudha, karoora sana qabda jechuudha. Time managementiin it is a critical principle. Every day jedha. Every day develop a culture of having to-do list. To-do listiin baay'ee barbaachisaadha. Waan hojjettu galgala sana barreeffadhu. Ganama ka'iti hojjedhu. Erga guyyaa sana hojjetaa ooltee booddee galgala maatii wajjiniinis, televezyiiniidhaanis, kadhannaadhaanis, maaliinis erga yeroo fixxee booddee ituun rafin daqiiqaa 30 isa dhumaa daqiiqaa 30 guyyaa keetii guyyaa kee xiinxalii. Yeroo guyyaa kee xiinxaltu immoo akka afuura qulqulluun sitti dubbatutti malee afuura qulqulluun ukkaamsin. Afuura qulqulluun dogoggorteetta yoo ta'e dogoggorteetta siin jedha. Sobdeetta yoo ta'e sobdeetta siin jedha. Hojii bubbishiteetta yoo siin jedhe bushiteetta siin jedha. Dhiboofteetta yoo ta'e dhiboofteetta siin jedha. Qalbii diddiirradhuuti boriif immoo of dadammaqse. Mashiinii kana keessa gallee jennaan yeroon keenya horii keenya ta'a, qabeenya keenya ta'a. Horii ta'a. Every minute will be money. Every minute will be value. Kana booddee namoonni maal jechuutti ka'u? Inni hin argamu isiniin jechuutti ka'u. Dur lafa jaallattanitti argitu inni hin argamu. Diamond hin argamu. Warqeen hin argamu. Hin argamu. Akka kana ta'aa deemtaa jechuudha. Vaaliyuun kee dabalaa adeema. Arfaffaa fi inni dhumaa self leadership keessatti self evaluation and developing option thinking. Self evaluation erga goone booddee option thinking jechuuni option thinking ini paradigm mataa isaa danda'edha. Akkaataa yaaduu mataa isaa danda'edha. Yoo foddaan kun cufame foddaa sanaan hin ba'a. Yoo foddaan sun cufame foddaa sanaan hin ba'a. Ani filannaa adda addaan qaba jedhiti yaadiidha. Filannaa adda addaan qaba. Waan balballi tokko cufameef balballi hundinuu hin cufamne. Yoo kana amantani mee hirkadhaati gaashaan ameen jedhaa. Ani jedhame filannaa adda addaan qaba. Sammuun namaa four square miti. Four square jechuun
rectangle miti sammuun namaa. Sammuun namaa more or less circle dha. 360 degree jechuun jalqaban qabu dhuman qabu jechuudha. Waan ati ta'uu dandeessu jalqaban qabu dhuman qabu. Ati har'as jirta malee Waaqayyo waan inni si gochuu danda'us daangaan qabu. Namni nama nu jira mana kana keessa. Ani jedhame filannaa baay'een qaba. Itti maamee seexanatti sagalee keessan ol kaasaati. Ani filannaa carraa karaa balbala waamicha baay'een qaba. Hirkadhuuti ameen jedhime. You have to think that way. You have to think that way. You have many options. You have option mentality. So option thinking ini closed mind akkati intani sigoda. Akkati risky fudhatu sigoda. Okay. Session keenya sadaffaa fitna gara dhumaatti dhufa. Session 3 vision, mission, plan, action. Amma gara waan borii kaastanii irratti hojjettanii tan fidaa jira. Biblical irraan jalqabee theory itti darbinee, eenyummaa leadership itti darbinee, practical leadership itti fitnee amma gara dhumaatti dhufaa jirra. Mana kana keessaa nama 200tu jira yoo ta'e har'a yeroo asii galtan namni 50 illee barumsa kana yoo dhaqee hojiirra oolchee jijjiirama guddaatu dhufa tajaajiltoota keenya keessa. Vimplak inni jennu kuni visionidha, missionidha, planidha, actionidha. So mega wali wajjiniin jenna vision, mission, plan, action. Okay, itti adeemna. Jalqabaa visionidha. Visionin kuni kallattii afuriin akka nu ilaalluun barbaada. Abbaa mul'ataa jechuun baay'ateera bara kana keessa. Maa hin abbaan mul'ata? Eewunni abbaan mul'ata. Mul'ata kana maal keessaan ilaalla? Gidduu kana isinitti meera macaafaa mul'ataan qorataa jira. Kaleessaa macaafa mul'ataa boqonnaa 3 qorataa ture. Macaafa mul'ataa waanuma na dinqisiisu argaa ture. Baay'een itti gammadaa ture. Macaafa mul'ataa boqonnaa 4. Gara booddees nan ilaalee Waaqa keessatti balbala banamaa tokko nan arge. Sagaleen duraa tokko akka malakataatti anatti dubbannaan dhaga'een ture. Tokko as ol kottu ani immoo wanta kana booddee ta'u irra jiruun sittan agarsiisaayedha. Maalan godha? Sittan agarsiisaayedha. Waa'ee mul'ataa dubbataa jira. Achumaanis ani hafuuraan nan guutame. Kunoo teessoon tokko Waaqa keessaa kaa'ame, tokkos teessoo sanarra ture, taa'aa ture. Meeqatu teessoo keessa teessoo sanarra nama meeqatu ture? Meeqa? Haleluuyaa. Tokkotu teessoo irra taa'ee turedha. Eeshi. Inni teessoo sanarra taa'esi akka dhagoota yaaspaaltii fi sardeeyni warra gati jabeeyyii calaqqisee hin mul'ata ture. Naannoo teessichaatti sabbata Waaqayyoo isa dhagaa gati jabeessaa Simirgaadoosiin jedhamu fakkaatu ture. Teessichis naanna'anii teessoowwan 24 isaanirraas maanguddoonni 24 ta'anii turan. Maanguddoonni kun immoo uffata adii uffatanii mataattis gonfoowwan warqee kaawwatanii turan. Teessicha biraa immoo balaqqeessi bakakkaa sagaleen qaqawween sagaleen biraas hin ba'u turan. Teessicha fuula duratti gucii ibidda 7 hin boba'u turan. Isaan kun hafuurota Waaqayyoof hojjetan 7nidha. Akkasumas fuula teessichaa duraa wanti tokko afamee ture. Wanti afame sun immoo akka galaanaa of ilaalee fakkaate keessaan waa argamu ture. Irra deddeebi'ee waa'ee mul'ataa dubbata. Naannoo teessichaa bukkee garasii fi garanaan uummanni lubbuu qaban 4 turan. Isaan fuula duraa dugda duubaan ija baay'ee qabu turan jedha. Ija meeqa? Kan taa'ee ture meeqa? Tokko. Kan naannoo sana teessoo meeqatu samarsee jira? 24. 24 eenyuun ilaalu? Isa teessoo irra taa'ee jiru ilaalu.
bineensa meeqatu immoo jira jedha. Afur arfan isaanii immoo qoochoo meeqa qabu jedha. Ja'a qoochoo ja'a sana keessaa jala immoo maal qabu jedha. Ija baay'ee jedhame hin dhaga'amu. Iji kun hundinuu jaarsoliin 24 kun hundinuu maal ilaalu? Isa teessoo irra taa'ee ilaalu. Abbaa mul'ataa jechuun nama Kiristoosin ilaalu jechuudha. Inni jalqabaa vision through Christ. Inni lammaffaanii mul'ata tokko qulqulleeffachuudhaa fi mul'anni sun sirrii ta'uudhaa fi gaaffii kana ja'an deebisuun baay'ee barbaachisaadha. Tokko Ermiyaasiin Waaqayyo maalittiin jedhe? Maal ilaaltaattiin jedhe? What? Where? Eessatti ilaalta? How? Attamittiin ta'a jettee ilaalta? Why? When? Which? Mul'anni calalee qulqullaa'ee ba'uudhaa fi kun arfan gaafatamutu irra jira. Sila obboleessi tokko waa'ee mul'ata isaatiin natti hima ture mana kana keessatti baay'ee na gammachiisee mul'ata isaa waldaa kiristiyaanaa akkaataatti ijaaru jira obboleessi sun. Meerre obboleessi keenya? Gooftaan si haa eebbisu. Amma mul'ata qaba. Mul'ata isaa natti himeera. Namni tokkos kan biraanis mul'ata isaa natti himeera waa'ee barnootaa. Mul'ata hin qabaadha. Yeroo mul'ata keenya barreeffannu, yeroo mul'ata keenya arginu, gaaffilee kanaa arguutu nurra jira. Amma fakkeenyaa fi gurbaa tokkotu doktorii ta'uu barbaada. Mul'ata. Dargaggeessa mucaan kun. Ameerikaa jiraata. Biyya kanaa dhaqe. Medical doctorii ta'uu barbaada. Mul'ata. Amma waa tokko yaade. Namoonni yeroo Ameerikaa keessatti medical doctorummaa baranii yeroo achi fixan yuunivarsiitiin suni idaa hammanan jedhamne duddatti fe'ee gadhiisa. Yoo xinnaate walakkaa miliyoonii doolaara walakkaa miliyoonii baatee ba'a namichi. Liqiidhaan barataa, tuwishinii isaan kaffalaa, eksperimentiidhaaf hin kaffalaa, waggaa 6 waggaa 7 isa liqeeffatee isa achi ba'u idaa 500,600 baatee ba'a. Kana kaffaluun morgeejii manaa kaffaluun, makiinaa kaffaluun, ijoollee barsiisuun ba'aa guddaadha. Mul'anni isaa maal ta'uudha? Maal ta'uudha? Dooktarii ta'uudha. Rakkina maal arge? Idaa kanaaf kaffaltii kana arge. Amma falasaa barbaade. Amma yoon Itoophiyaa dhaqee baradhes dooktarummaa hin ta'a miti. Kanaafi dhaqeen Xuqur Ambassaadhaa baradhaa jedhee murteeffate. Xuqur Ambassaadhaa dhufee baradhaa jedhee murteeffate. Xuqur Ambassaadhaa immoo gaafa fixxuu itti gaafatama tokko sitti kenna Xuqur Ambassaan. Tajaajiluu sirra jira waggaa meeqa? Waggaa 2 tajaajiluu sirra jira. Waggaa 2 tajaajiluu yoo jette immoo horii hammamii kaffalta mootummaadhaaf? 200,000 ta'uu, 300,000 ta'uu, walakkaa miliyoonii ta'uu hin beeku birrii Itoophiyaa ishee kaffaltaa kan jedhamu. Gaafa wal bira qabu ishee biyya naatu itti salphate. Dhaqeen achi baradhaa. Gaafa as ga'u mul'ata tokkotti dhufeef. Isumayyuu kana mootummaadhaaf kaffalu maaliif ammuman horii isaa qopheeffachuutti hin ka'u jedhee indaanqoo maaliif hin horsiisu jedhe. Mul'anni mul'atuma hodhalaa dhufeera. Gaafa as ga'u indaanqoo biyyanaa gaafa laalu dafee waliin hortu. Kanaaf Hoolaandiin jiraa indaanqoon gaariin jedhee Hoolaand embaasiidhaa dhaqee indaanqolee biyya sanaatiif paaspoortii leezifaarii baasee indaanqoo biyya sanaa fe'ee dhufe. Namichi kun maal ta'uu barbaada? Dooktarii ta'uu barbaada. Amma immoo eessa jira? Hoolaandiin dhaqee maal fidaa jira? Indaanqoo. Amma gaafa achi dhaqee indaanqoo kana fidu indaanqoon biyya kana ga'ee akkuma ajaa'ibaatti wal hore. Indaanqoo xinnoo fidee gara indaanqoo 1,000 olii ta'ee guyyaatti yoo xinnaate hanqaaquu 900 dhalu. Utuu indaanqoo kanaa wal horsiisee horii isaa seef godhaa jiru yuunivarsiitiidhaan mootuu baratu akkuma tasaa indaanqoon 900 godhattu 400 gadi buuste. Maali rakkinni kun jedhee qorichas fidee fertilizeriis fidee akkasaas wallaalee rakkatee deebi'ee waa tokko yaade. Tarii maal akka isaan ta'an hin beekumee jedheetu kaameraa security kaameraa fidee mana keessa gaafa daraddaru buleesaa indaanqoon 900 dhaluutti ka'e. Maal ture rakkinni isaa? Deebi'ee indaanqoon 900 dhaluutti ka'e.
Indaanqoon kun gaafa wal horuu 2,000 ta'utti ka'e. 3,000 ta'utti ka'e. Namichi horiinsaa baay'ataa dhufe. Gaafa yuunivarsiitii fixuu qaqqabu yommuu achi ba'ee galii dooktarummaadhaan argatuu fi galii indaanqoo irraa argatu gaafa wal madaalu waaqaaf lafa ta'e. Kan indaanqoo caale. Kanaaf sartifikeetii dooktarummaas fudhatee kan isaanis kaffalee fi Hoolaandiif Turkiin dhaqee kan ittiin wucii baay'isanii guuree fidutti ka'e. Amma namichi kun gaafa mul'ata kana gaafatu, what? I want to be a medical doctor. Where? In Ethiopia. How? I'm going to start a poultry farm. Why? Isa jedhu kanaaf hin deebifne. Maalifan dooktarii ta'uu barbaada? Jedhu ani waamichi koo dhukkubsataa gargaaruudha. Yoo ta'e lukkuun 900 miti 900 yoo dhalteyyuu ani waamicha koo sana dhiisee hin deemu. Why? Isa jedhu. Mana barumsaa kanaa dhufanii namoonni estimate godhanii dhaleeraam gatiinsa achi ga'eera maaliif gurgurtee kana gurgurtee 5-star hoteelii dhattee Dubaayitti hin bittu yoonaan jedhanii ani gochuu hin danda'u. Because why? Inni jedhamu karooraaf kaayyoo mul'ataa lafa namaa ka'a. Namni tokko ani mul'atan qaba yoo jedhe fuula Waaqayyoo duratti gaaffilee kanaa ja'aniif deebii deebisuu ture. Honest question. Why is a question of purpose. Tajaajiltoonni baay'een bara kanaa vision isaanii kan jijjiiran baay'eedha. Gaafa horii argatan hin jijjiiru. Gaafa nagada jalqaban hin jijjiiru. Gaafa jireenyi itti ulfaatu hin jijjiiru. Gaafa jireenyi itti salphatu hin jijjiiru. Gooftaa koo Iyesuus Kiristoosiin hammaman jaalladha. Hammaman tajaajiluu barbaada. What is the priority in my life? Isa jedhamu addaan baafachuun baay'ee barbaachisaadha. Jalqaba Ermiyaasiin gooftaan maal gaafate? Maal ilaaltaa jennaan muka lawuziin ilaalaa jedhe. What do you see? Where do you see it? How do you see it? Why do you see it? Which option? When do you see it? Inni kun hundumtuu gaaffii mataa isaa danda'e. Arfaffaa irratti mul'ata argite kana immoo Imbaaqoom biratti immoo yoo dhufte Imbaaqoom immoo isa argite isa kanaan qulqulleeffate isa Ermiyaas biratti qulqulleeffatte kana maal godhisiin jedha barreessisiin jedha. Write down your vision. Mul'atan qaba eessa jira garaa koo keessa jira hin ta'u barreessi. Hafuura koo keessa jira hin ta'u barreessi. Lafa kaa'i halluutti dibi siilii irra kaa'i itti dubbadhu. Waggaa 12 duraa magaalaa Chicago Illinois waan ta'in isinitti hima. Chicago Illinois anaaf ati warraan koo mana hin qabnu appaartaamaa keessa jiraanna. Appaartaamaa kireeffannee jiraanna. Konkolaataa jiippii tokko qabna. Isaan ganama kaanee hojii dhannaa lamaan keenya galgala hojii iddoo tokko hojjannaa wajjin galla. Yeroo ganama darbinu Des Plaines Illinois jedhama magaalichi. Mana barumsaa bareedaa tokkotu jira mana barumsaa Ameerikaa. An makiinaan oofu ati manaa kootu oofa. Oofuun jaalladhu oofu wallaalee miti. Ishee ooftu siniif haa kennu warri hin qabne. Kanaaf bira taa'ee utuu na deemu yeroo hundumaa mana barumsaa bira sana bira gaafan ga'u akkasinitti jedha. Gooftaan koo Iyesuus Kiristoos biyya koo Oromiyaa irratti mana barumsaa akkasii naa kennaan jedha. Raashaa kaadara labaasiya. Hallelujah. Mul'ata gaa mul'ata. Barumsaan mana Dambidoollootti argadhe waan keessa koo tuqee fi maalan ittiin jedha. Biyya koo Oromiyaa irratti mana barumsaa akkasii naa kenna Waaqayyo. Every day yeroo achiin darbinu yeroo achiin gallu dallaa sanan ilaala. Qe'ee sanan ilaala. Warri shakkii qabdaniif har'a keessa taa'aa jirtu.
President Barack Obama gaafa filame filmaata isaa xumuree moo'achuun isaa mirkanaa'ee haasaasaa gaafa inni godhe galgala achan turen fuuldura isaan ture. President Barack Obama akkas jedhe gurraachi nama miti jedhamee biyyatti yaadamu kana keessatti gurraachi garbicha malee mootiin ta'u jedhamee biyyatti dubbatamu kana keessatti gurraachi gola malee waltajjiitti hin ba'u biyya jedhame keessatti gurraachi namatti hin lakkaa'amu sagaleen isaas hin lakkaa'amu biyya jedhame keessatti gurraachi tokko dorgamee moo'atee pirezidantii ta'uu hin danda'u jettanii warri dubbattan warri amantan warri yaaddan gurraachi pirezidantii akka ta'uu danda'u har'a kunoo deebiinsaa isin fuuldura dhaabaddeera jedhe. Mul'ata kee maal godhi barreessi mee barreessi jedha. Imbaaqoom boqonnaa tokko Imbaaqoom boqonnaa lama Imbaaqoom boqonnaa sadii garaagarummaa qabu. Boo'icha aariidha komeedha fincila iyya. Imbaaqoom boqonnaa lama garuu mul'ata. Mul'ata kee kana immoo maal godhi ittiin jedhe barreessi achi kaa ittiin jedhe. So the Habakkuk principle isa jennudha. Imbaaqoom boqonnaa lama write it down. Maal gochuudhaaf arguudhaafis agarsiisuudhaafis. Baay'ee na dinqa baay'ee na dinqa baay'ee na dinqa waan Waaqayyo godhe. Har'a as keessa sin teessanii walii wajjiniin yeroo teenyu baay'ee na dinqa. Kana horii kootu bite hin se'inaa. Mul'ata gooftaa Yesuus fidetu bite. Baay'ee sin dinqa. Har'a warri mana kana keessa teessanii sodaattan yaaddoftan of tuffattan kana siin jedhaa jira Waaqayyo. Visionii har'a argitu kana hin sodaatin hin tuffatin barreessi ilaalii ilaalchisi. Gaaf tokko atis keessa teessee dubbatta. Yoo amantaniif caa godhaa galateeffadhaa gooftaa keessan. Vision arfaffaaniif inni dhumaa. Vision is dynamic hin jijjiirama. Vision is dynamic. Imbaaqoom boqonnaa tokko mul'ata Imbaaqoom qabuu fi boqonnaa sadii irratti Imbaaqoom mul'anni qabu garaagara. Apostolic vision yoo fudhattanii ilaaltanii hojii ergamootaa boqonnaa tokko lama sadii afur shan ja'a torba yoo dubbiftan Israa'el Yerusaalem jedha. Hojii ergamootaa 8 irratti maqaa Samaariyaa dha'utti ka'a. Maqaa magaalaa adda addaa dha'utti ka'a. Ari'atamaaf dhagaadhaan achi keessaa baase. Mul'anni bal'ataa adeema jedhame. Mul'anni kee har'aa mul'ata kee borii miti. Lafuma geessu dhaabattee ilaalta. Raayyaa mucaan koo isheen xinnoon birrii jaallatti jaalala birrii qabdi. Innaa birthday ishee gaafa ga'u guyyaan dhalootaa ishee gaafa ga'u kennaa maal barbaaddaa jennaan maal gaafattu jette. Maal barbaadda jennaan doolaaruma barbaadette. Asiin achiin walitti utuma bu'uu doolaarri ishee 100 ol ta'e. Ituma bu'uu ta'u 104 ga'e. Akkas jette dhufte mul'ata koo mul'atan qabaadhaan jette. Maa inni mul'anni kee bara jireenya koo qabeenyi koo 100 gadi hin bu'u jette. Dhibbaa gadi hin bu'ette. Kana booddee gaafa as ga'u shofeerri keenya gorsa tokko gorsa. Booddee dhufte daadii naan jette qabeenyi koo 100 caalee maal ennaan biyya kana ga'ee barakatiin gaafannaa 5,000 wayitti jijjiiramuu danda'am naan jedheetti. Kuma 5,000 wayi bira ga'ee naan jette. Amma yoo kana jijjiirteen jedheen gaafa sii baatu immoo naa jijjiiraa jennaan 80tti gadi si jalaa bu'aan jedheen.
mul'anni lafumati geesse ga'a. Mul'ata kee har'aatiif nan du'a jettee yaadin kan caalu jira. Lafumati dhaabbatte irra dhaabbatee si agarsiisa Waaqayyo. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Relax godhame hirkadhaati ameen jedhame. Mul'anni koo jedha bal'ataa adeema. Bible Society nuyi har'a xinnoodha jennee ilaallu gaaf tokko waggaa 50 dura biyya kana guutee institutionii guddaa ta'e akka argitan warri amantan mee ameen jedha. It's a vision. It's a vision. So vision is a continuum. It's a continuum between the completely known and the completely unknown. Wanta ti dhibbaaf dhibbatti beektu jira. Wanta ti dhibbaaf dhibbatti hin beekne immoo gama sana jira. Mul'ata jechuun kana gidduu deemu jechuudha. Hamma arguu dandeessu. Saayinsiin range of vision jedha. Hamma ti arguu dandeessutu jira. Hamma sanaa ol sammuun kee arguu hin danda'u. Afuurri keeyyuu arguu hin danda'u. Takka takka sammuu sanaan qabama, beekuma sanaan qabama, hammuma sanaan qabama. Fakkeenyi keessa, exaampliin keessa. Amma macaafa mul'ataa yoo fudhattanii fakkaataadhaan guute. Miti Yohaannis. Kana fakkaataa, sana fakkaataa, kana fakkaata jedha malee kana miti. Waan arge sana Yohaannis hin beeku. Beeka? Fakkaataa, warqee fakkaataa, sampeerii fakkaataa, maaloo fakkaataa, aduu fakkaata jedha malee exactly hin beeku. Macaafa mul'ataa kan guute maayin fakkaataadha. Fakkaataatu guute malee exactly hin beeku. Why? Visionin sun sammuu isaatiin oli. Vocabulary ilmoo namaatiin oli. Language ilmoo namaatiin oli. Expression ilmoo namaatiin oli. Raakaasaa daalabashiyaa. Waan birriin bituun oli. Kanaaf fakkaata jecha adeemna malee hin beeknu hin arginu. Ijin argine gurriin dhageenya. Vision. Okay. Lammata mission. Missioniin kuni waan afur of keessaa qaba. Person drivenidha. Missioniin ergama qaba. Purpose driven. People driven. Power driven. Mission. Mission inni jennu kuni okay, I have a vision. Visionin ko gama sana jira. Gaaddisaan visionii qaba. Zariyuun visionii qaba. An visionii qaba. Geetuun guutuun visionii qaba. Visionin keenya achi jira, achitti ilaalaa jirra. Missionin ko visionii sana bira ga'uudha. Visionii sana bira ga'uudhaa fi inni jalqabaa person drivenidha. Ergamuutu narra jira. Mul'ata koo sanatti ergamuutu narra jira. Eewutu na erga. Gooftaatu na erga. Ergamaadha. Mission inni jedhu misiyoo irraa dhufe ergamuudha. Ergamtee deemta. Mul'atichi kan kee miti kan gooftaati. Ergamichi kan kee miti kan gooftaati. Hin ergamta. Lammaffaa purpose drivenidha. Kaayyoo qabda. Kaayyoo qaba wantichi. Kaayyoon isaa yaadattu dheengadda waldaa gullalleetti lallabeen ture. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17. Kaayyoon isaa inni jalqabaa maqaa isa nuu du'ee, maqaa isa du'aa nuu ka'ee, maqaa isa barabaraan jiraataa ta'ee beeksisuudha. Sadaffaan people driven. Kophaa keenya miti. Missioniin kophaan hojjetamu. Ani kophaa koo miti jedhaa ollaa keessanitti bu'aatime. Ati kophaa kee miti jedhaani. Ani sii jiraa jedhaani. Ati naa jirtaa jedhaani. Hallelujah. Visionin kophaan hojjetamu. It is a communal. Lama godhee kan inni ergi, 12 godhee kan inni ergi, akkas godhee kan inni ergu. Visionin kophaa waan hin hojjetamneef. It is never alone. Last, it is power driven. Humna namaatiin hin hojjetamu, humna waaqaatiin malee. So, visionin kallattii afur qabaa walii wajjiniin jenna. Person driven, purpose driven, people driven, power driven. Kun arfan jiraannaanii mul'ata kee bira geessa. Maaloo isa kana qalbitti qabadha. Kun arfan jiraannaan tokko ofii kootiin adeemaa jira miti. Ergameen adeemaa jira malee. Warri ergamtanii adeemaa jirtan harka keessan ol kaasaatii si'a lama ameen jedhame. Ammas ani jenname ofiin an adeemaa jira miti. Ergamaadhaan. Ergamaa yoo taate meegaa shan ameen jedhi. Raakaasaa taal dabashiyaa. Ergamaadha. Lammaffaa purpose driven. Ani walking adeemaa jira miti. I have
have a purpose. I have a purpose. Hiyadatu matsafa Rick Warren, purpose driven life. Purpose driven life in addunyaa ga'e. President Paul Kagame gaaffii tokko gaafatame. Paul Kagame warri Hutu warri Tutsi maaliif wal fixanii jennaan biyya kootu kaayyoo dhabee jedhe. Purpose jiraannuuf wallaallee jedhe. Namni purpose jiraatuuf gaafa dhabu wal ajjeesa. Kanaaf wal fixnee jedhe. Rick Warrenin waame. Rick Warrenin maal godhe? Purpose driven person akkuma jiru. Purpose driven church akkuma jiru. Purpose driven nation godhiiti biyya koo naa eebbisi. Rwandaan maal ta'e? Purpose driven nation ta'e. Har'a Afrikaa keessaa guddina duwwaadhaan miti. Koosiin tokko kan keessa hin jirre ta'e. Biyya ariitiidhaan guddatu, biyya nagaa qabu, biyya teknoolojii qabu, biyya dinagdee qabu, biyya tokkummaa qabu, biyya araara qabu, biyya nagada qabu, biyya kaayyoo qabu ta'e. Purpose driven. People driven. Yeroo ta'u kophaa adeemaan hin ta'u. Ollaan nama barbaachisaa sila gaaddisaan jechaa ture. Wal jaallachuutu nurra jira. Nidhumaa it is power driven. Power nu barbaachisa. Amen. Afuura qulqulluun nu barbaachisa. Humna afuura qulqulluun nu barbaachisa. Abiddan nu barbaachisa. Mee amen jedhaa kaa. Abidda afuura qulqulluun nu barbaachisa. Power nu barbaachisa. Hallelujah. Rakasa troboshia. Power of the Holy Spirit. We need the power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Eshi. Mission fitne. Plan. Planning salpada. Visioni keenya erga fitne. Erga kaa'anne. Missioni keenya erga lafa kaa'anne. Sadaffaa irratti karoora baafata gaa tashaalan taa'e. Karoora baafata. Plaanii kun qopheessaa'edha. Dafinuudhaa kaastanii naan bilbilinaa guyyaa sadii ani hin jiru. Mishigii galee plaanii qopheeffataa hin jira. Plan number 1 gaafa baafatu tokkoffaa waan of keessaa mul'ata isaa lafa kaa'ateera. Mission isaa lafa kaa'ateera. Amma waan kana arfan godha. Of qorata. Maalan qaba? Maalan of harkaa qaban? Tashaaleen maalan qaba? Waggaa 20 tajaajileera. Maalan qaban? Eenyu fa'i firri koo? Eenyu fa'i hiriyaan koo? Eenyu fa'itu na beeka? Eenyu fa'itu na gargaaruu danda'a? Iddoo kamtu na beeka? Mootummaa keessaa, NGO keessaa, charchii keessaa, baankii keessaa, waldaa keessaa. Eewu nan qaba. Qabeenyi koo maal fakkaata? Networkii isaa qorata. Keessa isaati beekuma maaliin qaba? Digirii maaliin qaba? Sartifikeetii maaliin qaba? Baankii koo keessaa horii hammamiin qaba? Uffata akkamiin qaba? Beekamtii akkamiin qaba? Kana hundumaa walitti fideetu maal godhaa jira? Jabina isaaf dadhabbii isaa gargar baafaa jira. Dadhabbii isaa gar tokkoon lafa kaa'ata. Jabina isaa gar tokkoon lafa kaa'ata. Internally waan of harkaa qabu gaafa dafinoo kana ol qoree dambitti qulqulleeffatee lafa kaa'ata. Tuesday external assessment isaa immoo godha. Mul'ata koo kana bira ga'uudhaa fi rakkoon koo maalinni? Carraan koo maalinni? What is my challenge? What is my opportunity? Isa kana immoo lafa kaa'ata. Erga isa kana lamaan internal external assessment isaa fixee booddee amma timeline lafa kaa'ata. Fulbaana, onkoloolessa, September, October, November, December, January, February, March jedheetu waggaa kana guutuu ji'a lafa kaa'ee ji'a kana kanan hojjedha, ji'a kana kanan hojjedha, ji'a kana kanan hojjedha, ji'a kana kanan hojjedha. Waan hojjechuu danda'u, waan alanfachuu danda'u tarreeffata. Schedule baafata. Time bound goal setting jenna sakan. Goolii isaa lafa kaa'ata. Yeroodhaan immoo waggaa tokko keessa. Ka waggaa 3 yoo ta'e bara 2025tti 2025 waggaa 3 irraa maalan godhan? Eessan jira? Tashaalan maal faa qaba waggaa 3 irraa? Tajaajilli isaa eessa ga'a? Biyya alaa keessatti, biyya keessatti, miidiyaa irratti, maatii isaatiif, ijoollee isaatiif maal qaba? Isa kana lafa kaa'ata. Time bound goal setting. Erga isa lafa kaa'ate booddee isa kana immoo waan ittiin xiinxalu key performance indicators isa jennu, KPI isa jennu, and performance review. Attamittiin immoo xiinxalaa isa jedhu immoo lafa kaa'ata.
kana arfan qabaatee jennaani pilaanii qaba gaa. Namichi kun mul'ata qaba. Namichi kun ergama qaba. Namichi kun karoora qaba. Waaw. Waaw. Barana gudiin dhufuuf jedha jechuudha. Namichi kun mul'ata qaba. Namichi kun ergama qaba. Ergama gaafa jennu mishinii qaba. Mishiniin isaa he is person driven Kiristoos tusa erge. He is purpose driven kaayyoo qaba. He is power driven humna afuura qulqulluu qaba namichi kun. He is people driven namoota isaa wajjiniin hojjetan qaba. Amma immoo karoora qaba. Karoora isaa immoo kan arfaniin lafa kaa'ateera. Attam waa argataa jirtu warra? Eshi isa dhumaa. Erga kana fixee booddee maalitti adeemaa? Tarkaanfii action. Actionitti immoo adeema. Actionii kana gaafa adeemu gaafa tarkaanfiitti galtu if you have vision, if you have mission, if you have plan, now when you go to action waan kana arfan ilaaltaga. Tokkoffaa intelligent risk taking. Intelligent risk taking. Intelligent risk taking. IRT. Mee nan jedhaa na dudduuba jedhaa. Intelligent risk taking. Milkoomina tajaajilaas haa ta'u, biizinasiis haa ta'u, dhaabbataas haa ta'u, lafeen dugdaa milkoominaa riskii fudhachuudha. No risk, no reward. No risk. Riskiin fudhattu yoo ta'e milkiinis hin jiru. Riskii fudhachuudha. Amlaakeen aaminyee barsuu tamaaminyee isa jedhanidha. Riskii fudhata. Riskii fudhata. Riskii fudhattee invest goota. Riskii fudhattee mana bitta. Riskii fudhattee haadha manaa fuuta. Riskii fudhattee tajaajilaaf baata. Riskii fudhattee makiinaa yaabbatta. Everything is risk taking. Riski sana garuu intelligent risk taking inni jennu itti yaaddee qorattee qorannaarra dhaabattee riskii fudhatta. Erga riskii fudhattee booddee tarkaanfiitti erga galtee booddee gara baateetta baatu yoon ba'ees nan ba'aa yoon kufes nan kufaa ani kunoo tokko jedhee manaa ba'eera. Haalelooyaa. Mee gaashaan ameen jedhaa. Waagaa'een taminyee ወጥቻለሁኝና ጎዳናዬን አቅና ጌታ ባንተ ተማምኜ ዋጋዬን ተምኜ ወጥቻለሁኝና ጎዳናዬን አቅና ሂምባ ተመና ሁላ keessanitti bu'aa ba'i mana jedhani ሂምባ ተመና Eeyyee mana taasisee gooftaadhaan na gargaarii jetta inni immoo ba'iisiin jedha anti manaan baatu manatti hin dhufu ba'i malee dirreetti si gargaaruu barbaada. Ameen. Dirree irratti si gargaaruu barbaada. Achi irratti si gargaaruu barbaada. Achitti gannaa ba'iin sodaatinii kan ansi wajjinii nan jira. Eessatti? Bishaan biratti miti. Bishaan keessatti. Abidda biratti miti. Abidda keessatti. Diina garasitti miti. Diina walakkaatti raapaa shaakaar dalabaadiyaa asaaqii achi saaqii liti walakkaa keessa si baasa gooftaa Yesuus. Haalelooyaa. An argeera. Mee hirkadhaati si'a sadii ameen jedhaa. Ammas tarkaanfadhu hin sodaatin. Take action. Bituu sana hin sodaatin. Fudhachuu sana hin sodaatin. Tajaajiluu sana hin sodaatin. Ce'uu sana hin sodaatin. Itti lixuu sana hin sodaatin. Hin godhaa Waaqayyo. Si bira dhaabata yeroo sana. Intelligent risk taking. Kana booddee erga tarkaanfii fudhattee booddee lafa dhatte sanaa fi adapting to time and place context. Lafa dhatte sanatti of adapt of godhi. Biyya sana. Warri Arabaa jecha tokko qabu. Warra Arabaati. Warra Saudi, warra United Arab Emirates, warra Dubai akkas jedhu. Sooromuu barbaadda yoo ta'e jedhu ganda hiyyeessaa dhaqi jedhu. Garuu sooromuu barbaadda yoo ta'e ganda hiyyeessaa dhaqi.
hama isaanii, hanna isaanii, jallina isaanii moo danda'iira. Hinaaffaa isaanii danda'iira. Kontekstii sana keessa lixxaa sun hundumtuu immoo sirra ga'a garuu isa immoo danda'i. Isa maleen ta'u. Adapt of godhi. Namicha tokkotu mana shaayii qaba. Baadiyyaa gudar jedhan. Mana shaayii qaba. Shaayiin isaa baay'ee jaallatamaadha. Maaliif? Sukkaaratti baay'isa. Sukkaaratti baay'isa gadi. Namni mana isaatti malee hin dhugu. Sukkaaraan shaayii isaa dhuga. Mana isaatti immoo namatu duwwaa baay'ata miti. Kanniisnis hin baay'ata. Maaliif kanniisni immoo maaliif dhufa? Sukkaaraaf dhufa. Namichi tokko sukkaara isaas shaayii isaas hin jaallata. Kanniisni immoo har'aa borii hidditi. Namichi tokko immoo hin hidditu. Maalii siin attamitti hin hidditu? Ana maaf hidditi yennaani anituman hin dhuguun jalqabinan baataa shinii irratti waa dhangalaasaaf. Kanniisaafan waa dhangalaasaaf. Innis hin gammadaa, anis nan gammada. Adapt to the context. Kanniisa walakkaa teessee kophaa koon shaayii dhugan jedhin. Action jedhame. Yeroo fudhattu jalqaba tarkaanfii fudhadhuti bayi. Achitti adapt to the place and context. Iddoo warra sooressaa yoo ta'e akka warra sooressaatti. Iddoo warra hiyyeessaa yoo ta'e akka warra hiyyeessaatti. Iddoo beektotaatti akka beekumsaatti. Iddoo wallaalotaatti akka wallaalotaatti. Hundumaaf akka isaaniif ta'utti taanaa jedhe Phaawulos. Achii booddee people and product consciousness. Yeroo hundumaa waa'ee qabeenyaa duwwaa yaadin, yeroo hundumaa waa'ee namaa duwwaa yaadin. Lamaanuu about people and about product. Isa dhumaa balance, speed, cost and quality. Speed, cost and quality. Warra waldaa kiristiyaanaa na dhaggeeffadhaa. Waldaan kiristiyaanaa haa ta'uu, dhaabbata biizinasii haa ta'uu, Oromoo Bible Society haa ta'uu, Lead Star International Ministry haa ta'uu, Lead Star College haa ta'uu, Cambridge Academy haa ta'uu, ni jalqabaa hoogganni sun of baruutu irra jira. Especially church. Yeroo church jennu waldaan kiristiyaanaa lakkoofsaan maalummaa waldaa kiristiyaanaa iddoo ja'atti hirama. 6 different organizational self-understanding. Number 1, lakkoofsa namootaatiin gaafa laalu. Tokkoffaanii amantoota nama tokkoo kaasee hamma nama 50 waldaan qabdu missiologicalist, ecclesiology-dhaanis kan isheen ilaalamtu as a mission church. Waldaa missioniiti. Reefuu waldaa dhaabataa jirtu. Akka outreachiti jechuudha. It's a mission church. Waldaan akkasiisee baay'ee luba mataa isheen qabdu, wangeelaawii mataa isheen qabdu, jaarsolii ganaa hin filanne, ganaa achi hin geenye. Reefuu namoonni walitti qabamanii Bible study'dhaan, kadhannaadhaan, faarfannaadhaan reefuu jalqabaa jiru. Mission church jedhamti. Inni lammaffaa waldaan kiristiyaanaa lakkoofsaanii amantoota 50 kaasee hamma 200tti qabu family size church jedhama. Family size church. Family size church waldaan jedhamtu kuni maal jechuudha? Akka maatiitti bulti. Namni hundumtuu wal beekaa, du'a ga'ii waliin dhaqaa, birthdayin dhaqaa, cidhan dhaqaa, adaadaa koo beekuu, eessuma isaanii beekaa. Familyidha. Family structure qabdi. Family dimension qabdi. Waldaa family size taatee fi nagaa qabaachuudhaa fi the most important thing is family dynamics, family relationship eeguudha. Namni tikee waldaa kanaa ta'e, tikee waldaa hamma nageessuu ta'e yeroo hundumaa kan inni cimsee hojjechuun irra jiru maal inni jettanii yoo ilaaltan relationship hariiroo sana kunuunsuun baay'ee barbaachisaadha. Bilbiluufiin, tiksuun, gargaaruun, jajjabeessuun. Inni sadaffaanii amantoota 200 hamma 400tti kan qabu inni pastoral size church jenna.
pastoral size church ni nuyi jennu waldaan kun maal inni kan inni qabu lubaan bula. The most important leader in a pastoral size church is the pastor. Pastor in suni very important. Do kana keessatti. Iddoo family size church jennu iddoo kana irratti ga'een pastorii ammas iddoo kana hin ga'u. Iddoo kana irratti namoonni amantoota 200 amma 50 amma 200tti qaban baay'een isaa psychology isaanii maal inni relationship jaallatu. Sanbaduraa wal argu, waliif kadhatu, du'a ga'ii walii dhaqu. The most important is the family dynamic. Iddoo kanatti garuu the most important central figure ini amma waldichi dudda eenyurra jira, mul'ata eenyurra jira, tajaajila eenyurra jira, dafqa eenyurra jira, jilba eenyurra jira, charisma kennaa eenyurra jira yoo jenne is on the gift of the pastor. The pastor becomes very important now. Baay'ee barbaachisaa ta'a. Kanaaf pastorin kuni yoo cimee hojjete waldaa kana gara stage isa ittaanutti ceesisa yookiin immoo waldaan kun caccabdee gara family tti deebiti. It has the potential to go both ways. Yoo pastorin suni ol ba'ee lallabaanis mul'ataanis ergaadhaanis kaarizmaadhaanis barreeffamaanis ol ba'ee hoggana agarsiisuu dadhabee waldaan faamiliidhaan klikiidhaan gandummaadhaan naannummaadhaan ilaalchaan siyaasaan qabeenyaan gargar caccabuutti ka'u lolli waldaa sana keessatti baay'ata. Araaratu baay'ata yeroo sana lolatu baay'ata. Why? Because the role of the pastor has diminished. Biyya kana keessatti immoo si'a baay'ee iddoo kana irratti wal'aansoon kan wal qabamu ga'een jaarsolii hammanaa ga'een lubootaa hammanaa yeroo jedhamu lubichi ol ba'ee gatiitti guutuudhaan mul'ata guutuudhaan humna guutuudhaan ergama guutuudhaan geggeessuu yeroo dadhabu harkisaan yeroo itti baay'atu waldattiin guddattee sadarkaa isa taanutti ce'uu dadhabdi. So kuni gaa daayinaamiksii waldaan kuni yeroo baay'ee waldoonni ishee kana ce'uu dadhabu. Ishee kana erga ce'anii booddee waldaan amantoota 200 gaafa ga'an Waaqayyo isaan gidduudha yookiin iddoo kan biraadha luba ergaaf. Lubichi gaafa dhufee lallabuutti ka'u, geggeessuutti ka'u, raajuutti ka'u, kadhachuutti ka'u, hoogganuutti ka'u waldaa kana fuudhee double godhee from 200 to 400 geessa. Amma gaa daayinaamiksiin sun jijjiiramaa dhufa. 400 ga'ee paastariin sun yoo jabaate sadarkaa isaa arfaffaatti darbiti. From 400 to 800. Inni kun maal jedhama? Program size church dha. Program size churchin kuni waldaan gaafa sadarkaa kanarra geessu maalitti gillitti departmentii banachuutti jalqabdi. Youth department, women department, outreach department, finance department, university student department jetteetu departmentii dhaabuutti kaati. Programs taati. Paastorichi hooggantichi hojiin isaa hin jijjiirama amma. Dur the center ba'aa guddaa kan baasu isa kana ta'a. Lallaboonni baay'een kan isaan tajaajila dhaaban isteejii isa kanarratti. Ishee kana ce'uu dadhabnaan tajaajila keessaa ba'u. Burnout gochuuni hin gubatu. Cagwaarraa dhukkubsatu. Hamileen isaanii hin bu'aa. Maatiin isaanii hin dadhabaa. Dinagdeen isaanii hin kufaa. Jilbi isaanii iddoo kanatti nyaatama. Maaliif iddoo kanatti nyaatama? Paastorichi asitti fiduu barbaada. Warri hariiroo jaallatanii achitti deebisuu barbaadu. Warri mul'atan qabanii isa marsanii san gargaaran. Inni immoo
humna ittiin gravity kana kutee breakthrough dhaan ba'uu dhaba. Yeroo sana achitti burnout godha. Burnout yoo gochuudhaaf asitti gaa dhukkubsataa asitti takaalama gaa jireenya isaa. Baay'een namoota asitti takaalamanii exit godhu. Waggaa tokko keessatti bara darbe keessa pulpiitii kan gadhiisee ba'ee paastarii 14,000 Ameerikaa keessatti resign kan godhe. 14,000 paastaroota tajaajilaaf waamichaan gara tajaajilaatti lixan caalaa tajaajila keessaa warra ba'antu baay'ata. Burnout. Isheen kun ce'umsi isheen kun the most difficult part. Kanaaf egaa leadership capacity ofii ijaarrachuun kan barbaachisu asirratti. Leadership capacity, vision creating, communication, self understanding, self awareness. Isa sila tumaa turre plan, action. Isa sila tumaa turreen ijaarame missionii sanaan power driven, people driven, purpose driven, process driven yeroo ta'e achi ka'u gravity sana kutee ba'a. Kana booddee program size church itti darbeetu humnoonni dur asiif asiin gadi sarkisan isa argachuu hin danda'an ol ce'a. Ol ce'a. Gaafa ol ce'u amma warra voice baay'ee goondaa baay'ee isa ciniinu san harka ol ba'eetu ዲፓርትመንቶታ uuma. Hojii dargaggootaa ni geggeessu የወጣቶች ፓስተር፣ የሴቶች ፓስተር፣ የአውትሪች ፓስተር፣ የዲቨሎፕመንት ፓስተር፣ የፋይናንስ ፓስተር warroota akkasii ijaara. Inni gararraa goree itti gaafatamni isaa vision, mission, preaching, prophecy, prayer isa kana ta'a. Achitti programoota kana to'ata. Discipleship, baptism, communion, registration, organization isa kana to'ata. Amma sadarkaa kana ga'ee jennaan isa 800 kana ga'ee jennaan departmentoonni sun hundinuu akka bishaan dhangala'uutti hojii dhangalaasanii isaanii wajjiniin torbeetti kadhachuu, wal gorsuu, wal qeequu, wal jajjabeessuu, wal utubuu, isaaniin gammachiisu. Mindaa isaaniitiin, motivationii isaaniitiin, mooraalii isaaniitiin, dandeettii isaaniitiin jarreen kana gammachiisaa, jajjabeessaa yoo adeeme stage isaa ja'affaatti darba. Stepin ja'affaan from nama 800 hamma 1,200tti inni maal jedhama? Corporate size church. Itti gaafatamni pastorichaa from programii hoogganuurraa gara CEO tti darba, akka gara CEO tti darba. Amma gaa the role of the pastor, annual አመታዊ vision, የሶስት አመት vision, የአምስት አመት vision, የህንጻ vision, የሚዲያ vision, የዓለም አቀፍ ግንኙነት vision ጠባቂ መሪ ta'a gara rasanatti dhufa. Corporate ta'a. Akkuma CEO Awash Bank or CEO Oromiyaa Cooperative Bank or CEO Nigdi Bank, CEO gara CEO tti dhufa. Board directors waan akkasii ijaareetu gara hooggana sanaatti corporate size church itti fidaga. Size sana guddisaa dhufa. Corporateonni sun immoo isaan jalatti maaltu dhufaa deema? Departmentoonni kuni campuses akkuma amma waldaa makkaan Yesuus keessatti sibkat xaabiyaa, outreach xaabiyaa or mission xaabiyaa or irdaataa xaabiyaa akkuma jedhan wantoonni akkasii baay'ataa deemu. International connection isin baay'ataa deemu, local connection isin baay'ataa deemu. Yeroo corporate size church bira darbu sakana yeroo bira darbu baay'een isaanii 1,800 hamma 1,200 yeroo ga'an sirriitti ijaaramee jennaan waan dynamicsoota kana of keessatti qabate inni ja'affaan mega church jedhama. Gara mega church itti dhufa. Mega churchin it's greater than 1,200 size yeroo dhufu gara mega church itti dhufa. Rakkinni
tajaajiltoonni keenya maaliif gubatu? Maaliif yeroo malee dulloomu? Maaliif yeroo malee dhukkubsatu? Maaliif yeroo malee rakkatu? Maaliif hiyyuma keessaa ba'uu dadhabu? Maaliif cinqiidhaa fi konfliktii keessaa ba'uu dadhabu jennee yeroo yaannu leadership style isaanii saayizii churchichaa wajjiniin waan wal simu ta'een ijaaramu. Waldaan already corporate size church ta'eera. Namichi pastoral size church ta'ee akka inni geggeessu barbaadu jaarsolii. Namichi programoota kana hundumaa irratti komitee keessa jira, kana godhaa, sana godhaa, kana booddee kana godhaa, budget komitee keessa ta'a, walgahii sana dhaqaa, ciqiciqii sana keessaa ba'aa, sanbatan lallabaa, nama naraarsaa, du'a gahii dhaqaa, hin awwaalaa, hin fuusisaa, gubate namichi. Yoo walgahiin dhufu ta'ee inni mindaa nyaata malee walgahiin dhufu hojiinsaa isa miti. The role inni expire godheera. So the size of the church and the style of the leadership has to match. Yeroo akkas ta'u namichis guddataa, dhaabbatichis guddataa, hojichis bal'ataa, dhangala'aa adeemaa jechuudha. Organizational self understanding isa jennu hammam geenyaa isa jedhurraa kaasa. Nama meeqa qabna nuyi hammam geenyaa akkamittiin ijaaramuutu nurra jira. Akkamittiin ijaaramuutu nurra jira. Makiinaa Suzuki xinnoo irratti waan Isuzuun baatu irratti yoo feete maal ta'a? Caccaba. Structurein waldichaa kan Suzukiiti. Baay'inni amantootaa kan Isuzuuti. Namichi achi jalatti cafallaqama. Hin dadhabe namichi kun ofumaa finne mindaa nyaachifna malee mee luba geeddarraa jiru. Or paastorii geeddarraa jiru. Namichi inni dhufus akkuma kana ta'a. Akkuma kana ta'a. So the role, the dynamics of the church, qabeenyi waldichaa tuulamee kaa'ama. Jaarsoliin report gochuu maal jaallatu? Waggaa darbee birrii 100,000 miliyoona hammanaa uummatarraa sassaabnee waldaatti galchinee qabeenya xiqqoo fudhannee qabeenya hammana ga'u kenninee irraa buunee jechuun cubbuudha. Ameerikaa keessatti amantoota fuuldura dhaabatte dhuma waggaa irratti waggaa kana waldaa kana keessaa birrii miliyoona 10 sassaabne. Birrii miliyoona 10 keessaa miliyoona 8 baafnee miliyoonni 2 baankii keessatti hafeeraa yoo jedhan waggaa dhufu namni tokko birrii siin kennu. Riippoortiin kee barana birrii 100,000 birrii miliyoona 10 sassaabame birrii miliyoona 10 ba'e. Zero yooti goote harka dhaanii itti fufisiin jiru. Hojii Waaqayyoo tuulamuudhaaf sitti kenname miti. Yoo baankii barbaade Oromiyaa dhaqee kaa'ata malee waldaadhaaf hin kennu. Naa kaa'iidhaaf sii kenne miti. Maala godhuudhaaf? Haa hojjetuudhaaf sii kenne. Haa hojjetuudhaaf sii kenne. Hojii Waaqayyoo dormant, qabeenyi Waaqayyoo dormant ta'ee taa'uun irra hin jiru. Barcumnis, hintsaanis, horiinis sokkuutu irra jira. Yommuu dhangala'u lolaa kanaan achi Galiilaa utuun taane Muut Bahar Deed Sii ta'a. Manni Waaqayyoo Deed Sii miti. Manni Waaqayyoo galaana. Qurxummiitu keessa daaka. Hiyyeessatu keessaa waraabbata. Isa kaantu dhufee qurxummii biraa qaba. Isa kaantu nyaatee gammada. Tajaajila. Tajaajiltootaaf akka kanatti yerooti jireenya isaanii kunuunsitee jireenya isaanii ol qabdee gammachiiftee adeemtu jireenya gammade keessaa sagalee gammachuutu dhangala'a. Nama gadde keessaa gaddatu dhangala'a. This is a wrong strategy. This is completely wrong strategy. Isa kana Waaqayyo hin cabsa bara kana keessa. Waldoota Oromoo keessa hin cabsa bara kana keessa. So the size of the church, the size of the church and the leadership of the church should match. Egaa leadership keenya isa ittaanu keessatti kana caalaa adeemnaa self understanding, organizational goal setting, organizational resource development in qabeenya dhaabbatichaa immoo attamitti guddisaa adeemna isa jedhudha. Arfaffaan organizational motivation in isan sila siniin jedhedha. Warra hojjetaa sana attamittiin dadammaqsina, attamittiin gammachiifna, akka fiigan, akka yaaddofne, akka dhiboofne, akka dhukkubsanne. How do we motivate? Motivation in leadership keessatti theory isa guddaadha bara kana.
Dhuma organizational growth. Jaallatamoo firoota koo hammam akkan isin jaalladhu isin iyyuu beektu. Akkami guyyaan kun gaarii ture? Waaqayyoof galanna ta'u. Nanamana anumna ke nanamana dandeti ke nanamana anumna ke nanamana dandeti ke oh nanamana anumna ke nanamana dandeti ke nagat namaflato isafirri kennu mite kan qabeenyi kennu mite kan kee adda nagaatti namaaf laattu isa firri kennu miti kan qabeenyi kennu miti kan kee adda nagaa mana kee adda hojiin harka keessa adda dhugumaan Yesuusitu adda kan kee adda nagaa mana kee adda hojiin harka keessa adda dhugumaan Yesuusitu adda siin ba'ee ifni koo bantee awwaala koo Yesuus nagaa koo si jira mana koo gaarri dura kooti humna maalii qaba akkamtu gootetti maqaa kee ol qaba Yesus nagako Yesus nagako Yesus nagako Yesus nagako ararri kee baay'ee naannoo koo buufate taa'immoon ilaale faarsaa si qindeessuuf keessi koo wargame haalota irrotaale ati ayyaana keen akkam faarsu goote sababa hundumaa weedduu faarfannaa koo hundumaa qabadhee si waliin adeema lagni kee lagoota haalaan gogu miti dandeettiin obsa kees danuudhaan baattan gadhumaatti namni ti eebbisuuf seentee gola isaa eebba fuuraaf fooniitu jira lubbuutti ho'isaa hunda jaallataa koo sumaatu urgeesse maqaa koo hunda jaallataa koo illaafuu lamuu mogoleen koo sibbaase gatii koo hunda jaallataa koo gochaan kee na dura hiriire hunda jaallataa koo maqaan kee galaana koo hire siifan mankaraare milli koon gufannee natti hin dukkanoomne utuu ati jirtu waan seenaan koon banne nannabee barbaade kan akka kee gaarii mana keettaan arge gaarummaa kee gaarii galataa ani mee oolmaa kee lakkaa'e bishaan galaanaan yoo barraa'e innumuu kan kee yoo tarraa'e siinan lafaa ka'e